akkam jirtu nagaa keessanii aan tuudhabsiin jedhama kutaa tokkoon baradhaa kanan isin barsiisu saayinsii naannoo isin barsiisa. Saayinsii naannoo keessatti boqonnaa tokko saayinsii hubachuu jedha. Kutaalee ala nafa keenyaa gaaffii hubannoo kutaaleen ala nafa kee maal fa'aadha jedha. Kutaaleen ala nafa nama mormaa olii jechuun kanaa olii jechuudha. Mormaa olii isaanis immoo keenyaaf isaanis adda, gurra, rifeensa, mataa, ija, funyaan, afaan jedhamu. Warri mormaa olii irras ni deebi'a. Adda, gurra, funyaan, arraba, mataa, rifeensa, afaan jedhamu jechuudha. Amma immoo ni lammaffaan immoo kutaalee ala nafa mormaa gadii jechuun kanaa gadee jechuudha. Kanaa gadii jechuudha. Mormaa gadiin immoo gateettii, garaa, harka, jilba, miila, qooma jechuudha. Isaan kun kan mormaa gadiitii jechuudha. Inni sadaffaa immoo kutaalee ala nafa namaa guutuu jechuun qaama keenya guutuu hunduma isaa jechuudha. Qaama keenya hunduma isaa guutuu jechuudha. Isaanis immoo rifeensa, gurra, mormaa, qooma, ija, funyaan, gateettii, garaa, harka, jilba, miila. Isaan kun kan qaama keenya guutuu jechuudha. Kan guutuu qaama keenya hunduma isaa jechuudha. Qaama keenya kan guutuu. Inni arfaffaan immoo kutaalee ala nafa keessanii walitti agarsiisaa jedha. Qaama keenya walitti himnaa immoo ijoollee barsiisnaa jechuudha. Inni immoo mataa, rifeensa, adda, ija, funyaan, afaan, morma, gurraa jechuudha. Innis immoo lakkoofsaan asirra jiru jechuudha. Asiniin deebi'u. Kun amma mataa isheedha jechuudha. Kun immoo rifeensa isheeti. Mataa jechuun keessa mataa jechuudha. Inni kun immoo mataa rifeensa jechuudha. Kun immoo adda isheeti. Kun immoo ija isheeti. Kun immoo funyaan isheeti. Kun immoo afaan isheeti. Kun immoo morma isheeti. Kun immoo gurra isheeti jechuudha. Isaan kun immoo qaamolee miiraa faayidaa isaanii. Qaamolee miiraa faayidaa isaanii jechuudha. Faayidaa isaanii. Qaamolee miiraa 5: ija, gurra, funyaan, arraba, harkaa jechuudha. Ija keenyaan ni ilaalla. Amma halluu magariisa yoo argine maaliin argina? Ija keenyaan argina jechuudha. Arrabaan immoo maal goona? Arraba waan mi'aawuu fi waan hin mi'oofne adda baafna arraba keenyaan. Funyaan keenyaan immoo foolii waan urgaa'uuf waan ajaa'u adda baafna jechuudha. Gurri immoo gurraan waan dhageessisame gurraan hin dhageenyaa jechuudha. Harka keenyaan immoo ittiinis hin nyaannaa, ittiinis hin qaqqabnaa jechuudha. Inni kun immoo faayidaa qaamolee miiraa jechuudha. Faayidaa qaamolee miiraa jechuudha. Faayidaan qaamolee miiraa ija keenyaan arguuf nu fayyadaa jechuudha. Gurra keenya immoo dhaga'uu fi nu gargaaraa jechuudha. Arrabni keenya immoo dhadhamuuf nu gargaaraa jechuudha. Funyaan keenya immoo fuunfachuuf nu gargaaraa jechuudha. Harka keenya ittiin qabna,
ittiin nyaannaa jechuudha. Kan isin barsiise kanuma jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa.